Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee sisimanna ol kaanii gammannee. Si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Alhamdulillahi, baga guyyaa irraa kanaan Rabbiin nu ga'e. Har'aas barnoota fayyaadhaa katti fufaa jiru sanirraa barnoota dabrerraa ka kara dhaabneetu jira. Kutaa 57rraa ka karatti dhaabne san har'a insha Allahu ta'ala bakka inni geenya. Kunis waa'ee isaa dabarsinee jira. Daraaraa tokko ka alama keessatti beekamaadha, hedduu bu'aa qabu. Ka maqaan isaa baabuunaj jedhamu. Ka biitti jettuun ililli duuraa jedhanii sanii miti jennee baabuunaj jedhaniituma ka bitatan. Akka afaan faranjiittis kunoo itti isinii barreeffamee jira. Har'a insha Allahu ta'ala bakka itti dhaabnerraa bakka inni geenya. Kutaa 15 isarraa qaraaneeti achi dhaabne. Baabuuna jirraa kutaa 15 qaraaneeti achi dhaabne. Yoo arkuu kafeetan taate, warri gartee amma duran arkin, isin garsiifna. Isin tana ammoo gogogaa isaa kunoona shaayin isaatis tana irra dhiisiif har'aa fudhatanii, kunoo maqaan isaatis akka barreeffamee jiru kana, shaayin isaatis alama keessatti gurguramti. Kunoo tana jechuu. Wanni isa kanarratti fayyadamnu maali jenne? Tokko, akka shaayiidhaatti kunoo tolfamee ka jiru kana shaayii dhugu. Tokko immoo daraaraa isaa kan akkuma shaayii achitti gartee itti fayyadamu. Zeeta isaa kana akkana akka qopheeffamee akka shaayii jiru kanattis dalagatuudhaa fi kanuma akkanatti taa'u kana gartee gaabbaanii fi shaayii godhatee itti dalagatuudhaas karaan itti isa dalagama isaa zeetaa fi daraaruma kana jechuudha. Fedhu akka gartee shaayii qopheeffamee jiru kan abbaan bitatee yoo itti dalagates akkuma kanaa. Kanaafuu baniitii garsiisimmaas ka gartee gaa yaani walitti ida'amee jiru ka lafa taa'u san. Kunoo zeenni isaatis kana. Zeenni isaatis kana. Gosa adda addaatti zeetaa sirraa baasanii jiran jechuudha. Jiidhaan isaatis kana. Baamuna joggoo jedhan kana biyya namaa keessa hedduu guutu, biyya arabaa fa'aa keessa hedduu guutu, aalama keessa deemee gurgurama. Biyya teenyaas achumaa baabuun hojjettee bitatta. Kaan kunoo ka bakkayyummaas harkattu shaayii achittis kunoo si garsiifna. Asiis kunoo biyya nu jirru Kanaadaa tanaas akkanuma guutuudha. Kunoo lal kana. Gogoyduun siidhaa tun akkanumatti gartee gaa keessa adda addaatti godhanii gurguramti. Akkana kunoo. Kanaafuu kunoo daraaraa tana yookiin ilillii tana akkaani faayidaa guddaa qabdi. Bu'aa siidhaa 15 qaraaneeti ka 15 irratti gonni isiin bu'aa qabduuf maali jenne? البابونج يذهب الإعياء والتعب شربا كالشاي ودهانا بزيته. Asit dhaabne kanallee dubbifneeti. Kunoo daraaraan tuni maaliif dawaadha yoo jenne? Daraaraan tun maaliif dawaadha yoo jenne? Ililliin tuni dadhabbii namarraa huchiifti. Qaama namaa kan icyaa jedhanii nama gartee qaamni isaa hundi ilaalatu, qaamni dadhabee yookiin dalagaarraa haa dadhabu yookiin dhukkubuma adda addaatiif kiniina ilaalaatiin fudha yoo jee baabuna jaa fudhatu. Kunoo baabuunash kan akka shaayitti haa dhugu namni. Akka kana. Isa kana ni dhuganii akka shaayitti kunoo shaayiin isaatiin ni jira feetu kanuma gartee bishaan danfiftee lafatti itti naqattee usteetuma gartee harkaan akka ammaarrattus yookiin fallaana bunaa xiqqaa tokkotti naqattus keessatti gartee gaajiifattee jalaa cunfattee dhuyda. Daa'imaan wajji dhugu immoo. Akka kana kunoo waan dadhabbii qaama namaarraa kuchiisu, waan laalaa qaama namaarraa kuchiisu kana akka shaayii dhuganii takkaa'uu zayita isaa dibatan. Kana inni 16ffaadha. Baabuunaj kun yookiin ililliin tun maaliif dawaadha yoo jenne, البابونج يذهب النزلات والصلابات نطولا بطبيخه وشربا. Ammas wanni kun ililliin tun wanni dawaatiif diifafa gartee akkas namarraa yaa'u oguu diifanni nama dhufe yookiin furrii yookiin bishaan xaliila namarraa yaa'u kana akka shaayiidhaattis itti ni dhuganii, ammas fuudhaniitiis matuma namaatii ni jiisaniini jechuudha. Itti buusanis bishaan isaa danfisaniituma bishaan san gartee gaayanii bu'aa isaa ka gartee namaa bu'aa qabu. Yoo bututtumaan fuutee kanatti itti goote, takka bishaanumaa uummatatti akka nama dhiquun yoo goote, kana hunda diifafa hunda namarraa kuchiisaa, waan sammuurraa gayyaa'u kana hunda namarraa waan dhaabu tokko. Kana malee wassalaabaati jaan dhiita jajjabduu adda addaa ka dadhaban bishaanuma gartee isaa danfisanii isa kana gartee gaa bishaan danfan naqaniituma danfisuun bu'aan gartee hedduurraa deemti. Kunoo maal godhan ogguudha jenne, bishaan san fuudhaniituma huccuudhaan tuttuqaniini jechuudha. Bakka gartee hiitaa jajjabduu hunda waan namarraa ajjeessu jechuudha. Kunoo lollaan na cinqee kaju'u saalaan latu bili. Kunoo inni kun akka kana jechuudha. Baaboonaj yookiin daraaraan kuni haala kanatti bu'aa qaba jechuudha. Kana inni 16ffaadha kana. Inni 17ffaadha. Baaboonaj maaliif daawwoo jenne, kunoo shaayiinsaa kana asirra dhisee hoo bareeda. Daraaraan tun maaliif dawaadha yoo jenne, daraaraan kun maaliif dawaadha yoo ka jennu taate, kunoo maaliif dawaadha yoo jenne 17ffaadhatti. البابونج يذهب فساد الأرحام والمقعدة نطولا بطبيخه. Wanni kuni maaliif dawaadha yoo jenne, kanumaan akka shaayii qopheeffamee jiru kuni akkanumatti garteen qopheeffamanii abbaan gartee gaayaan akka shaayii godhu suni wanni dabaatiif yoo isa kana bishaan danfaa keessa naqanii hanguma namaa mijaa'u sanitti naqanii bishaan san eega inni keessatti baqee jalaa gartee gaamiiranii yookiin jalaa cuffatee namni dhalaan rakkina gadaameessaa himattu. Dhalaan rakkina gadaameessaa, madaa gadaameessaa, iita gadaameessa keessa dhuftu. وما أكثر فساد الأرحام ومشاكله. Maaluma akka heddummeesse jechuu dandeessaa bar rakkina gartee gaa yaani dhalaan gadaameessarraa himattu. Kamaali فيروس الورم الحليمي فاجانيتي gadaamessa keessa akka dhufu yaani waan akka gartee bilbila waan akka finniisaa ta'e qaama namaa kana gartee gadaamessa dhalaa kana dhufe meeqaatam rakkina adda addaa katti fidu, bilbila ajaa'ibaa katti fidu. Kun cufti هذا من فساد الأرحام rakkina keessa dhufe kanarraa jechuu. Kunis gadaamessa keessatti hojii isaa jechuun akkami dhukkuba. Kana malee gadaamessa keessatti iita adda addaa الورم اللي في فاجأ jiru gadaamessa keessa itti ka ispoonjiidhaa tarraa muranii gartee jedhan hundi rakkina adda addaa hedduudha qaba. Kanaafuu madaala qaba, iita adda addaa qaba. Namni rakkina akkanaa qabu waan gadaamessa jedhamu يذهب فساد الأرحام jechuun rakkinni gadaamessaa yaani yoo ka dhufu taate dhukkuba فساد jechuun fedhu gartee ajaan gadaamessaadhaa keessatti haa jiraatu. لها رائحة نتنة يعني gaaf garii shurukkaa gartee ajoytuu faa ka dhufu jira. Madaarraa haa dhufu, waan adda addaarraa haa dhufu. Kana yoo akkasi dhalaan fuutee akkana bishaan kanaan akka nama isanjaa godhuu yoo gooteen, yoo san ta'uu baatte saana naqattee yaani saafaa gurguddaa naqattee bishaan kana eega danfiftee jalaa cunfite keessa taa'u ni beeyti dhalaan kana. Takkaahu taxmiila jedhanii. Takka farzajaa jedhaniin hakiman gartee duratti bataamii logguu jedhan, yaani dawaa jala kaayatamu, qaama gartee bakka taaniin kaayatamuu fi qaama saalaatiin kaayatamus ni jedhama. Huccuu yaani bututtuu takka gootee bishaan san yoo qaama saalaa keessa ol keeysee teeyseen, fakkiidhaaf hanguma isii mijaa'u tokko teeyseenii, yoo booda ofirraa baafte rakkina gadaameessa keessa jiru bifa kanaan irraa kuchiisa jecha. Yudhibu jechaan namarraa kuchiisa. Wal maqaadati lalla rakkina ammaasiis bakka teessumaa yookiin mana sagaraadhaa maaliif dawaadha, baasuunis asuma keessa jira yookiin kintaarotis. Kanaan namarraa madaasaa hunda namarraa kuchiisa. Kunoo jiisaniituma gartee gaa bututtuudhaan godhanii yookiin yoo bakka baasuur jiru san kintaarotiin jiru sanii dibanii yookiin hudduu foorsuni rakkina madaadhaa waan adda addaa ka gartee gadaameessaatii fi bakka namni sagaraan bahutti dhufuus ni deemsisaa jira namarraa. Kunoo haala kanaan bu'aa akkanaa kana qaba jechuu. Baasuur hundaaf dawaadha jechuu. Akkana yookiin kintaarot jedhan yookiin huddufoor jedhan saniif dawaadha. Inni 19ffaadha. Baabuunaj maaliif dawaadha yoo jedhan, albaabuunaju yanfa'u min assumuumi sharban, summii waan jedhamu yoo gartee gaa namni waan adda addaa illee nama obaasee, takka otoon quban qabaanne namni waan adda addaa summii adda addaa yoo dhugu taate namarraa kuchiisa jechuudha. Baabuunaj dawaa summiidhaati. Warri gaa summii qofa walitti katabee walitti qabaatu isaa jiraatu jennee bar, dhukkuba yaani dawaa summiidhaa waan adda addaa, summii hogguu jedhan waan hamtu takka, ani dhukkuba garaa nama ciru waan adda addaa kan nama obaasan kana hunda namni yoo barnoota keenya kana jala deemee walitti qabee qoricha summiidhaa jee kitaabni saniin bahuu ni danda'ama jechuudha. Yookiin rakkina gadaamessaa qofa jee kana nuti gaa kitaaba irrattis qofu gartee gaa yaani kitaaba gara lamatti namni baratu jira jennee, warra gartee dhukkubaas dhukkuba dubbannee dawaa itti himuudha. Suni kitaaba akka Mukhtasaru Tazkirati Imaam Suwaydii ka jennu kana faa, akka tasiil kana faa achi keessatti kuni baratama jechuudha. Dura dhukkuba dubbatanii achi booda dhukkubni kun kakkanaati kakkana jedhanii dawaatti fidan. Sunii fi kan magartee nuti muka mufradaatul adwiyaa jedhanii, mufradaatul adwiyaa wal aghziyaa jedhanii Ibnul Bayxaar faan baabatti kaayeen qabu. Daawwat faanis akkasumatti. Kun immoo tokko tokkoon muka tokko dubbannee waan inni dawaatiif himu, dhukkuba inni dawaatiif. Ta dhukkubaa wili qobutti seenne dawaa wajji himu jiraannaa. Amma muka dubbanneeti mukni tokkichaan kun bichiitiin nama wallaanaa, dhukkuba akkana wallaana jennee himu jirra. Kuni irra laafaa karaa gabaabaa jechuudha. Kunuudhaan maaliif dura akka jenne tibba nababii keessatti kan Ibnul Qayyim faan hujuusanii warra duraan hin dhagayiniif, ogeessi fayyaa oguu jenna namni nama wallaanu karaan itti nama wallaanu qabu maali yoo jenne, tokkoffaa duraa waan namni nyaatuun nyaata bifa nyaataatiin nyaata gaarii nama ajajee kanaan nyaadhu jee nama wallaanu. Kalamadaa muka tokkoon nama wallaanu, kamaa nahnu alayhi, akka nututti jirru kana laal muka tokkoon nama wallaanu, yoo warra magaalaa taate malee, warra gartee nyaata adda addaa nyaatu asiin kanatti darbee asiin kanatti darbee garuma kana waan biraa godhu jiru kana dawaansa asiin mushakkala dawaa asiin torbafaa wali godhiiti itti naqi haa gartee ka galaanatti irraa hojiisu. Yoo san ta'uu baate asuma jechaatuma oola, asiin kana nyaatee miti, asiin kana nyaatee miti. Tibba Nabawi Ibnul Qayyim dhaqi si garee abbaan Abdallah irraa si hime beeka. Haala kana agartee gaa haala kanaanii warra magaalaa agartee kulluqluq nyaatu kana akka Oromoon baantu akkasii waa hedduun diddiisuu qabna jechuudha. Kanaafuu kuni duuba muka tokko tokkotti guukkatti himte warri magaalaa keessa hin jiru kana keessa nutis dawaa lamaa fi kanaas walii dha'aatuma jirraa mere. Warra magaalaatu wallaanu jirtaa kajoon dhamu, warri baadiyyaadhaa gaafa dhageeffatanuu qabani. Waliif dabarsitan. Akka kana. Duuba kanaafuu daraaraan tun wanni dawaatiif maali yoo jenne, waan summiillee namarraa kuchiisuu kunoo dhageeffadhu. Inni 20 maaliif dawaadha yoo jenne, albaabuunaju dukaanuhu yaxrudul hawaamma. Aarrubbaan isaa yoo mana keessatti aarsan bineensa yaani xixiqqaatee mana keessaa gartee nama dhibu hunda ni godaansisa jechuudha. Ati waan biraa qofa afuufaa ooltaa miti. Mubiid al-hasharaati jette. Bargarii namaatu asii funyaan qabateetuma kunoo summii fi fudhiin akkamiyyuu summii hantuutaatii fi marreedha. Akkanuma muka adda addaa irraa baafnee. Ittiin waan nagayaa takka laal bakkaakaa jedhanii akka afaan Arabattis bishaanuma godhiitii takkaa'uu gartee aara aarsii mana kana keessaa bineensi sirraa kuta. Si galee oggotaan bishaan irra baneessaniif da'uma. Gaarii inni 21ffaadha. Baabuunaj maaliif dawaadha yoo jenne, zeetul baabuunaji zeeta saniin nu garsiisi. Zeetul baabuunaji zeenni gosa adda addaatti irraa baafamee jira jechuun dachii rabbi zeetuma isaati. Laal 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 laal. Kunoo zeenni isaa kuni maaliif dawaadha yoo jenne, dhageeffadhaa. Zeenni isaa maaliif dawaadha yoo jenne, zeetul baabuunaji yaftahu as-samama quxuuran jedhan. Nama gurraan hedduu maan dhageenye ka gurra ulfaatu. Hajuu san gartee fuudhiituma si zeeta isaa xiqisho gurra kanaan maan dhageenye mee dawaa gurraa naa kenni namni jeessi bira dhufee jaami. Zeeta baabuunaji bobbahiiti. Abbaan Abdallaa si hime. Abbaa Mujaahid kajee jira. Wala Abbaa Mujaahidiis akkasuma. Duuba Abbaa Muhammadiis. Duuba akkasitti zeetuma isaa kanatti buusi nama gurraan hedduun dhageenye yaa nama gurra hedduun haleelle. Duudaa dhalootaatti hin jirru beeka nama gurra gartee gurra isaa kan ulfaata gurra ulfaata. Kanuma gurra ulfaata jedhan itti godhaa. Ulfina gurraa san irraa kuchiisa. Duudummaa jechuun samam jechuun si galee xarash jedhanii jira. Kanarra karra sablaa kunnumaa duudummaa sanii huujan haa ta'u duudummaa duudaa dhalootaa ta'uu dhabee kayeganaa gurri isaa gartee gabahuu dhagahuu dhabee zeeta baabuunaj godhaa fi xiqishumatti buusanii goomaan jalaa godhaatuma guuriin egaa nama duuchiti. Guuris yaani ofirraa akka nama duuchine godhaadhaa haa. Guuris irraa guuranii. Akkasani kun zeenni isaa nama gurraan homaan dhageenyee fi dawaadha. Nama meeqaatamii ka gurri isaa ulfaatee jiru. Qananii guddoo rabbiin gartee namaa kenna kana gurra qabaachuu waa fooyyee miti. Kara kennitti dhufe zeeta baabuunaji naa banatu ni banaa ja'a. Inni 22 zeetul baabuunaji yuziilu shuquuqa xilaa'an. Ammas zeenni daraaraa kanaa haalama keessa gurguramu kun maaliif dawaadha yoo jenne, babbaqaqaa qaama namaa ka babbaqaqaa oolu. Vaaziliina qofa beektaati. Vaaziliina jedhanii kanuma qofa mataa bitattaa miti yoom takkaa zeeta baabuunaj bareedaa kana bitatte ammaan boodatti deemiitii bitadhu. Si galee? Kunoo qaama namaa bakki feete asi baqachtu. Kan hidhiin badhootee akkanatti hidhiin otoo jettu dhootee listilaa'il yubsi alee haa jedhanii goggoginaan turratti wasanaa bahe jedhanii akkamma akka daawwufaan dubbatu kana. Hidhiin tana nyaatee irraa fixee namni diimeessee fixu. Kanaas qaama keessaa waan jiisus akkasuma nyaateetuma gubbaa tana jennaan hanga xiqqatti shuquuqa babbaqaqaa namarraa fachiisaa. Qaama cufarraa jiraatu fedhuu hidhiirraa jiraattu. Kunoo kana. Inni 23ffaadha. Zeetul baabuunaji yuziilu waja dhahri xilaa'an. Yaa warri duydi dhukkubu. Duyduma kanaan na dhukkuba, duyduma kanaan na dhukkuba. Duydi nama dhukkubu waa hedduurraa dhufa. Sanirraa gartee egaa cobxuufaa jedhanii kan hundarra ni dhufa. Maaltu barbaachisaaf yoo jenne warra gartee duydi isaanii dhukkubaa oolu. Zeeta baabuunaji bitadhaa wilii. Zeeta baabuunaj. Ati ka duydi dhukkubbiidhaan hedduu si hinqee jiru. Halkanuma dibadhuu si rafe. Kunoo namarraa hochiisa jechuudha. Dhukkubbii duydaatiif dawaadha. Kunoo zeenni isa kana namarraa hochiisa jechuudha. Akka kana. Inni 24 zeetul baabuunaji yuziilu cirqan nasaa wal mafaasil wal niqras wal jaraba xilaa'an. Bakka takkatti mee waa ajaa'ibaa laala. Waa meeqa takka 2 3 4 afaan Oromootiin hin lakkaa'u jira bara. Tuuba bakka takkatti dhukkuba meeqa kasila adda addaan kobu qabu bara. Ka adda addaan yoo itti kaayamee bakka irraa isa baratan kobu kobuu gartee bakka takkatti kanatti taruma takkaan dhooyna silaa inni nu adda addatti himamuu ka ta'u. Zeenni baabuunajji lakkoo isa 24tti kasilaa 24 fi 25 26 27 jechuu dandeenyu. Maaliif dawaadha yoo jenne yuziilu cirqan nasaa. Nama hiddi martoodhaatti jiru geessa mobbee kanees eessa taa'aa kana asirraa gad deebisee miilli isaa hanga dakaatti ka dhukkubu. Yoo taa'aa kanarraa ka'ee hanguma jilba dhaabbate Riixu shawkaa jedhanii qilleensa akka gartee egaa qoreen nama diru jedhanii dhukkuba lamaa see kana jira. Qilleensa akka qoreen nama diru jedhaniiti jira. Kanaaf lachuutuu fusanii fi eegessamoo jennee dhukkuba gartee taa'aadhaa kana jechuu laalaa gartee asirraa namni gariin akkanatti narra deemaa jee dhukkeesseeyyuu zeeta baabuuna jettaa bobbaa warri akkasii. Warri gartee yani gariin namaa yani dhukkuba dhiiraa guujan kanatti illee ni beeka. Kuni dhiiraa guddaan kaani jenne. Ka gartee jiru nama yani busheessu san ka. Duuba akkamii jira ka jiru nama busheessu. Sani sun garamuu himnee jira dhukkuba dhiiraa jennee duuda barsaan jedhu. Akkasitti kaddaan nama facaasu sani sun. Kanaafuu gartee itti martoodhaa kajan takkaa'uu geessamoon ja'anii namni taa'aa isaa kanarraa mudhii gadirraa laal taa'aa kanarraa kaasee huunoo miilli fedhu hanga gartee miila jalatti haa dhukkubu erqannasaa jaama. Kuni hadiisa seeyya keessatti illee gartee yani dumtillee bakka sadi baasanii dawaadhaan nyaatanii dhuganii isa yeroo biraa dubbachuu teenya bakka gartee erqannasaa dubbannutti. Ammoo iddoo muka kana himnuutu inninis keessa dhufe. Kanaafuu wanni inni dawaatiif nama miila isaa gamaa gamanaan miila lachuutu barraa kaasee hanga dakaatti keessa dhukkubu zeetuma kana halkan itti dibee haa taa'u. Musee haa rafu. Halkanumaaf jalaan dhabeen. Kana malee hoo ammas humneetii nama dhukkubu wal mafaasil humnaan na dhukkuba humnuma tana cufaa tokko humnaan na dhukkuba ja'a. Zeeta baabuna jee haa dibatu. Kana malee naqras jedhanii dhukkubbii gartee harka kanatti humneetii harkaa tanan nama dhuftee xiqqishoo nama furfuursiftee faa yookaan harkuma kana namni huccuullee uffachuu hin danda'u gaaf garii. Nama huccuutti kaaya wayaallee uffachuu hin danda'u nama jokaana bira fidan. Zeegalee huccuma namarraa ofirraa baasuu hin dandeenyu humnitti dhukkubdee haa taatu keessumaa harkeen kun faan akkaan dhukkubu humni dhukkubdeetuma hedduu gartee dhalaan faan hedduun qabdu jedhan hakiman maaliif waan gartee dooraa jedhanii ani lagoon jan sun baate baatetti irraa gartee ani baatuuf jecha sifiraa kajanii kuma nama garaa biyyaa jan yani kanaafuu gartee faayidaa qabdiif jechuudha. Kanaafuu dhalaan gartee dhiini isaanii hedduurraa yaane rakkina guddaadhaatu itti dhufa. Dhukkubbii guddaadhaatu itti dhufa. Warri dhiini isaanii tabii itti gartee lagoon jaan sun takkaahuu kafaan darbatti heydii jedhamu sun nagayaan heydii isaanii irraa baatu dhalaan nagaya qabdi. Warri kan irraan baane hedduu rakkina guddaa hangam takka warri kiniina nyaatee dhiiga isaanii bachiisee eegana rakkinni meeqaatam qabatee laa ilmoon hin jirtu walaa fayyaan hin jirtu meeqaatami. Kanaafuu gartee egaa ulamaan islaamaa waggaadharraa dubbatan waan uumamaan rabbiin gartee nama kanarraa gartee yaasu san dhiiga gartee irraa dhufu san yoo kabachiisan taate rakkinni ni dhufa jedha Sheekh Ibn Uthaymiin faan rahimahullahu ta'ala. Dhuguma. Kanaafuu maaliif jecha dhalaan sun irraa yaa'u janaakiman dhukkubni kun ittiin dhufu jedhan maaliif jecha istifraa kajanii gartee ifirraa waa yaasuu jechuudha. Ofirraa yaasuun hadhooytuu ofirraa baasuu wani namarraa bahu kun cufti nu fadalaata jedhanii ifu hurkisiiftee hurkaan sirraa yaa'uu haqqisaan sirraa bahuu maniyyii si guutte tana fuutee heerumtee ofirraa baasuu hay tibbanna babii gabbaan ilaali. La guutaan kunis asumaa waswaasee kan fuudhin kunis isiin hin heerumin illee gaa namu rabbi gartee gaa yani nama gaarii rabbi walitti haa qabu warra diine kun cuftinuu waswaasatti fida gara boodaa nu qayyim hangam takka irraa dabarsine boodanii maraa taa'uu kun jenne otoonuma juu shaw shaw jee namuutu dhageeffadhaa. Kuni waafirraa baasuu jechuun qaama namaa kana dubbisuun hedduu jabduudha. Kanaafuu dhukkuba akkanaa kana niqiras jedhanii dhukkuba humneetii kana hundaaf dawaadha. Wal jarab cittoon maasiis kana hundaaf zayituma isaa kana usiitti dibi. Akka kana inni 25ffaadha. Baabuun maaliif dawaadha yoo jenne البابونج يزيل المغص من المعدة والأمعاء. لا غرا خنا مدفو قچو مرة تكا مرمان كيسا كنا مدفو نما غرا لالتو تكا مرمان هدو غرتي غلا ليسني مرمان لا ليسيفا ولتي قبو خنا چوفنا مرة قچي ستي دغني ونو اكو مشايت تدوغي. Ati namni marrimaan himatu. Ati namni gartee yaani qochumaa yaani garaa kanaatu na laalata hajuu. Dandura warra beeku jira. Kanaafuu gartee gaa waa'ee marrimaaniitii fi qochumaatiif dawaadha. Akka kana laalaa. Inni 26 ka 25tii walitti dhiyaata. Albaabuunaju yanfa'u liqurhati almacidati sharban. Ammaa nama gaasirii qabu yookiin madaa garaadha. Indaka qurhatul macidaa jedhanii waan jiidhaa fi kana fa'aa warra hin dandeenyeetu jira. Maaltu barbaachisaa fi yoo jenne, baabuuna jitti haa dhuganii. Warri gartee gaa ani gaasirii kenna jira jee yookiin madaa garaatiin kabajuu, qochumaatiin kabajuu, kunoo itti dhugi, akka shaayiidhatti itti dhugi. Kana inni 27ffaadha. Albaabuunaju naafi'un jiddan li'aalaami dawrati shahriyya sharban kan shaahii. Ammaas inni kuni maaliif dawaadha yoo jenne, dhalaa heeydiin irraa bahuu diddi, waan irraa baasu akkasii wajji warra laalaa gartee gaa yaani lagoo tana himatu isatti haa dhuganii. Warra laalaa gartee gaa hedduu na dhukkubsaa, dhiigni kun oggoona dhufu jiru hangam warri kanatti gartee gaa haqqisiiftee torbaan tokko moo kana namni gartee ciiseetuma dhalaan meeqaatam rakkina kana himattu. Maaluma akka heddummeesse. Kanaafuu maalitti dhuguu qabdi yoo jenne, namni laalaa akkanaa qabu shaayii isii tana haa bitatu. Shaayii san fidii garsiise. Duuba wanni dawaatiif maali yoo jenne, baabuun akkuma waliigalaatti eewa. Duuba shaayii tanaa yoo itti dhugde akkamitti itti dhugan jira? Bishaan danfisaniitu mala kiisa keessatti naqanii jirtiimi. Bishaan danfisii kubbaayyaa shaayii, qalasa shaayii naqi, usiituma shaayii ta'e keessa kaadhu. Shaayii taanuu kanuma dhugaa jirtaami. Lallalla, shaayii tana keessa kaayi, usiiti oguu inni itti sii bayte keessaa darbadhu, usii jalaa dhugi. Mi'eeffadhu, usii. Qopheeffameeti akkasitti gartee gaa jira. Kunoo namni gartee gaa dhiigni heeydiidha lagoon jedhamu sun gartee hedduu laalaan isaa irraa bahuu faa dhabee hedduu rakkisaa jiru, irraa hisni baasa, laalaa sanis irraa kuchiisa. Kunoo wanni kun saniif dawaadha jechuudha. Kana keessumaa hoo namni baqduunas faatti hidhe, baqduunas hin beekaa jee, dachii rabbii isumaa guutuudha. Baqduunas faa namni itti hidhee wajjin dhugee waan ajaa'ibaati jechuudha. Kana akka gaaritti kunoo kana jechuudha. Lakkoofsa 27ffaa irratti akkasii jenne. Lakkoofsa 28ffaa irratti: أزهار البابونج علاج نافع للسعال المزمن. Ammas daraaraan tuni shaayiin siidhaa yoo akka shaayiitti itti dhugdu taate, qufaa hoggayyuu namni itti qufaa oolu namarraa kuchiitti. Warri qufaa gartee gaafa argaa dhukkubni kanuma guutuudha. Ati teeti yoo nagaa qabaatte, qufaa qabaachuu baatte, qufaan rakkisee jira. Kunoo dawaa qufaadhaati. Dawaa qufaadhaati. Akka kana qufaaf dawaadha. Inni 29ffaadha, garii wal keessa dhoyne. Inni 29ffaadha: albaabuunaju lahu ta'thiiru mudaadun lisarxaani iljildi. Wanni kun imaasis wanni dawaatiif baabuunaj kuni rakkina kalloodha yookiin coraadha. Kana rakkina gartee kalloorra nama dhufu, keessumaa gartee kansar takkaahuu goflaa jaansan ka qaamarra nama dhufu saniif hedduu gubbaa tanaa kana usteetuma akka nama oogisuunitti bishaan danfaa keessatti gartee isa jiifte huccuun irra ooftaa. Kunoo waan kana namarraa kuchiisu jecha. Inni waan kana namarraa kuchiisu gadi isaa gartee gaa wal keessatti dhoynee silaa gartee ani 30 fi meeqa, amma 29 irratti finna insha Allah. Bakka gartee lakkoofsa amma dura dabarsine haa 24ffaa irratti waa afurmoo kana dabarsinee jirra, afurimoo shani, waa afur, dhukkuba afur wal keessa dhoyne, akkasanitti irraa gabaabsina. Kanaafuu kunoo baabuun achi yookiin daraaraan tuni yoo shaayiin akkana bareedu kuni dhukkuba akka kanaaf akkasi dawaadha. Kanaafuu namni gartee rakkina adda addaa qabu akkanaa kun itti haa fayyadatu. Ammaaf finne wamaa adraarul baabuunaji eega gartee egaa inni kana jechuu himne dhiiroo maali rakkinni inni nama fidu wanni gartee akka rakkina namatti hin finne godhu maali? Yoo jenne Daawud faan gabaabsee wanni inni nama godhu waan jiru wahuwa yadurru alhalqa laagaa tana faa nama ni dhiba wayuslihuhu alcasalu ja akka homaa naman goone waa takka inni nuu naman godhu haa taatu laaguma tanallee akka gartee naman dhibne daymaa wajjin namni daymaa meeyfatee haa dhuguu onolaa wanni biraa waan jirtu la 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 daymamaa wajji dhugi kana jechaatiin ture akka kana dhiiroo hangam takka dhugan duuba hoo ogguu jenne washarbatuhu ilaa thalathati masaaqiila ja hanga garte hangam takka dhugan yoo jenne daraaraa kana hanga diraa yaani mithqaala 3 jaa akkana jechuun hanga garaama 15 faa giraamni 15 isa bira guddaadha beeka kaffallee waan ta'eef hanga giraama 15 faa dhuguu danda'a jechuu namni. Anaa mee fallaanuma xiqqaa xiqqaa tokko dhugaa maaltu si dhibee miti akka kana jechuu kunoo kana wanni biraa hoota asitti gadiin haa kennanii kijaan wanni isii barbaachisu baabuun tana ibiddarratti wayanbagii adamu ghalihaa ala naari ibiddarratti akka gartee gaa hin danfifne maaliif akkam ta'uu qaba duuba bal yusabbu almaa'u almughlaa fawqahu bishaanuma danfisanii itti nagan malee akkasi dhugan malee bishaan irratti ibiddarratti hin danfisanii maaliif dafeeti waan daraaraa ta'eef bu'aan isaa hedduurraa badaa akka kana jechuu kunoo bishaan irra danfisuu dhabuudha bishaanuma danfiftee lafatti itti qicatta akka kana bu'aan akka irraa hin deemnee fi haala saniin dhuganii kana malee maasiis weelkaa isin maal keessa kaa'uun barbaachisa ogguu jedhan bakka sibiilaa yaani waan keessa naqan tana ta sibiilaa ta'uu hin qabdu. Sibiilaa wajjin ogguu walitti qabame yaani isarraa summiin gartee wani takka irraa dhufuun yaani mala وينبغي عدم تحضيرها في الآنية الحديدية لأنه إذا جمع مع الحديد يولد مادة سامة yoo gartee gaa waan jajjabduu sibiila jajjabaatti gaa kana ittu taate weelkaa jajjabaa sibiila hadiida keessa yoo nayte summiin irraa dhufuudhaatu gartee gaa barbaadama yaani sodaatama achitti naqin jechuu kana wama adda addaa qaruuraa nagayaa tanan naqe malee kana wala yustakhdamu albaabunaju akthara min 14 يوما كل يوم 3 مرات لأنه مهدئ قوي وهو يضعف الباهة بشكل ملحوظ وقد يستخدم يعني وقد يصاب المستخدم بالغثيان بابونا ماج بابونا جا كبر بادم هدو غول ابدي دويدي غيتي ترى سدي يو دويدي فكيدا غنما دويدي غيا خيس دويدي غلغلا يو خدو تاتي hanga guyyaa 14 yookiin guyyaa 15 hanga kana bira walitti dhaabdeen kuchiisin achi boodatti deebii xiqqisho dabaasii dhugi. Maaliif jennaani waani waan muhaddii jechuun bar akka khiniina dafee qaama keessa yaa jennee miti akka gaaritti waan gartee yaani qaama namaa kana rahaa goosisee hafuura fudhachiisu waan ta'eef dafee qaama keessa yaa waan akkaan jabaa ta'eef yaani walqunnamtii sanillee gartee laaffisuudhaatu mala akka mul'atutti kanaafuu gartee maali hanga guyyaa 14 namni yoo dhuge jidduutti itti dhiisee akkasitti hanga tokkoon booda yoo itti deebi'ee dhuge akkasii gaarii kana guyyatti taraa 3 dhugu jechuudha. Yommuu achii gatti guyyatti taruma takka takka fa'aa dhuge wuutii miti. Nama guyyatti taraa 3 dhugu janaaf himan akka kana gaaf garii gartee ani lolloccii fa'aa namattis ni fida. Kanaafuu daymi walii galan daymaa wajjin dalagamuu qaba. Daraaraan kuni akka kana bareedaadha nama rabbiin gartee gaatti fayyadachiisetti muka ajaa'ibaati. Arabni mana keenya keessaa numan dhabnu jedhanii bar baaltokk biyya teenyaatiin jee bar. Baaltokk gariin namaa ka gartee irratti nama barsiisan san malee hin beekuun se'a. Baaltokk jedhanii immoo ni jira. Akka kana ammaaf arraaf asumarratti haa dhaabnu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. يا مد بكم سأميديا حواسا تجاجلا سبا مد بكم سا برسيسا سينا دأسنا سبسا. Barsiisaa seenaadhaaf seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee sisimanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda.